jalqabaa seeraan hojjedhaa. Inka ka'i malee maal jechuudha? Wal loluu deemna amma. Seeraan hojjedhuun itti himi. Sirriitti ol ka'e gaddeebi'i. Hin ta'u. Akkuma kanatti si hojii luqqaatitti. Bakka akkas. Itti himi sirriitti hojjedhu. Salphoo. Bakka. Jaante achiiti. Maatanti. Wal qambaa. Afaan sitti laateera bobobobobo je. Afaan irra baase. Dhugaawaa kan alba'in. Geemii qabadhaa. Achi galagali ku'ashan achi galagali. Galangaliin. Geemii qabadhu achi galagali. Qabadhu. Geemii qabadhu. Galangaliin. Cufaa galagali jedh as galagali jedh. Naannoo jaameera achi galagali. Hin ta'u. Ijanna keessaa fi Meerii koo buccee koo bulloo kunaa biddee bakka tokko nagaanaa dhugaa waaqayyooti. Bakka kanarraa dhukkeerraa naa kaasta. Anchi mul'atu inni duubaan mul'atu. As deebi'ati. Achi si hundi keessan taabsee iskiriin piliis. Warra jettan aannan mara afuuftu haadha keetiin afaan ammoo maati mana maali siti naa adabamoo anatti daabbaa ishee ilaalamoo siti naa ilaala. Afaan hin badin. Hojjeteera digdami shan hojjeteera shan qofa tokko maanni Jabaadhu. Shanitti naa hojjoo achi garagalii shanitti naa hojjoo ani na dabamu booda achi garagalii naa hojjoo hangaa'uun mulla achi siq ani hin barbaadu achi siq mana qabu qashtii guddoon jiru laali mudee hin qabu bakka achumaa bo achum biqiltu achum hedduma sal mucaan taphatina jaa wayyatti seeraa hin adabamne jedha konkaa lama talbaa. maal hojii jaaketti heeraa uffattee taayyoo Ila ana biraa ababaa sadii ishee biraa ababaa sadii guys please lilli sadi garis guys ababaa sadii ana biraa sadii kennaa ishee biraa sadii. bulloo xalaanni yaa ooltu akkasuma akkuma horii iyyitu kun Speech challenge banaa. meerii kooti moola Ababaa jaa guys ababaa jaa. Abaa Six tokko. rose flower guys. buskutii dhaaman Ababaa jaa jalqaba meeraa musa abbaa mana bulloo taate lilli shan garis haadha manaa Ana bishee qobaana keessanii moo sanuu? meeriin baatee moo achi lakkoofsa tokko barreessa nagee giiftiinis garuu jirtamoo baas Tukichuu maal Galatooma bannaa? hojii keessan. Thank you. Tukichuu kun eeggatanii bar. boru eessaatti biqiltu Mucaan kun itti ta'a. eessaatti boo Waraabbiin qabaa. Filmii hoolaa. as achi akkan jenne aki fiilmicha hojjetuuti qaxee manatti deebii gal Erbee raasina sifachi deemte. bushaa Fuudhee Anna dhukkubee. si agayeera gaafa kitaabni kee eebbifamu machoote ta'u gude Maqaa Yesuus Kiristoos yoon ifoon haadha koo dhugaatti dhugeen beeku ta'in Afarii dhugeen isa ofiisaatii taasa. biyyoo isa lafa jalaa ugish. Haadha koo abbaa koo isa kaa'een nu gagguru. Inni sobaa Am dhiisa. eenteedha? Laariin. Inni sobaa. Iraj. Kolkoloo. Taabsa iskiriin guys warra jala jirtan. Hundi keessan taabii godha. Gaadabbiin kuma lama gaadha. galani moo si bira jiru maamaan faanchi Jiru. Jiru. Nattu qilee dhaqi. Qilee dhaqi. Wali naa Yooni mana. goyaa taate foon haadha koo kanaan booddesi waliin maleen taphadhu. Koo. ndoom biqiltuun fuwani bakka Itti darbe dhugaawaa keessatti itti darbe biqiltuu. Fuudhi. babbaan onaa laata ani maal na hibe babbaatti nima malee waa tokko nan gashu Sagadee kanatti neeru luka kaasii baqadhu. Tokkichuu kukootumii habiibii kuma lamaan namooti foon haadha. Guys bagzaabe push godhaa. Adabuun barbaadan guys harkina dhukkubaa haadha sana immoo. lamaan masheef lamaan shi tokkoon isaanii yooniin jaallatan Yooniin jaadha. Yoonis hin jaadha ishee. biyyee madaan alamii nyaatta gaafa sana wuushaa Maare. Antiishaa dhun kana dayina fedha Mana gurguru. dhuftee bannaati. Maalli bannaa? Caba akkasii irra rabbi nama cabsiin akkas ta'e. aannan
Aannan aanchi giftar yoorri sii kennan eessaa kaniyyuu. Arratar godhani. Sobde miskinan ta'ini. Shambaa godhan naasisaa mi takka. Rabbii. Jaalladha. Ummata qaalii. Leenca roofaa mi'aal takka. Moosisaa shi. Maa jiraadhu bulchee. Isheen immoo Leenca moosisaa. kennaa ishee dhufe. Abshir. Immoona. Cufadhee laayifii cufadhee dhufee sii kenna. Lubbu. Tokkicha koo Habibii. Abbaa fedhe caalaa. 5,000 adabbiin 5,000 qashti. 5,000 sin adabne. Andanyaa qixaas. 5K. Andanyaa qixaas. 5. Maamii koo Ware. Dhaggeeffatu solan. Maamii koo sabboo. Kululuu dhiisi, kalaalaa dhiisi. Dhaggeeffadhu. Hulettanyaa qixaas. Adabbiin ankoo eenyuyyuu nan adabu. Adabbii koo yoo adabamte booda na adabda. Hin filattaa. Fila keessaa filattaas. Takka udduutiin jijiisteeti afaanin keessa galtee baata. Dhageesse. Eegere kaan gaafa 5,000 argattu kan biraa gaafa argattu na adabi. Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Solan ati. Jarattiin namoota kofalchiifte hojii darbatu waan taane haasoo. Ati. Booda isheen immoo oo sharreekoo siin jedhu. Oo sharreekoo siin jedhu isheen itti adabbii lammaffaa. Speech challenge guys, speech Eshi. challenge. Ati. Speech challenge, Debbie. Etta isheen immoo hosh giiloo siin jedhu. Isheen itti adabbii sadaffaa. Isheen reetti dhaltu taate ati korbeessa hoolaa taata. Sababaacha. Harree ta'uu naa wayyaa aannani ati je isatti sii salphata. Aannan gaafa inni dhaggeeffatu adabicha dhaggeeffatu gaafa ati solan jettu hosh giiloo itti isheen bukkee siin jetti. Sababaacha. Ajeti. Aannane je isa kana sii wayyaa naafis siifis. Korbeessa yoo taane akka dingataa si cabsa si yaabeeyyu korbeessa taana. Nama maamii koo gadi toomi. Ilili lama ga'is. Tokko ga'is. Tish. Inkufisna. Enkofu. Kufis. Himmake. Baba ina dabamus. Narraba. Sirraa godhatu. Narraba. Keessa ba'i. adaba fudhadhu. Dabiliin gunnaan ina dabamuun. Dabiliin gunnaan. Ngoota odoo kasiis gaafa kan keessa akka gochuu dandeessa. Adaba tokko fudhadhaan. Kamiin fudhattan? Solan gaafa jettu isheen hosh. Adabbii fudhadhu. Bukkee. Adabamaa jiran dhugaa waaqayyoo adabamaa jiran. Lakkoo biyyuu. Ani isheen hajjettu haayistu nan gashu si'a 22. Solan Sadi. na dhaggeeffatu. Solan na dhaggeeffatu. Afur. Shan. Dhaggeeffadhu fuudhadhu. Ja'a. No. Tokko walittaan si Torba. Hin ta'u. walittaan Irra deebi'u qaba. Saddeet. Irra deebisa hin fudhatinaa. Sagal. sitti argachuu dhiisu. 10. Naa gabba. 11. Kuma 20 maal argate? 12. Hin jedhu. 13. Na dabamina hin ta'u. 14. Hin geessu. 15. Aannan eeguma meeshaa ittiin godhatee. 17. 18. Deemii kuffistanii. Kuffisa hin fudhatinaa. Adabbiin akkasii maal hin ta'u. Aannan yankee qarxaan. Ela akka isin lamaan kee adabamne viidiyoo kee baaseen mukatti si fannisa lamaan kee giddii adabamne. Giddii kee adabamne. Jetteetta isheen achi kafamte kolfiti ani hojii koo xumure. Akkas miti. Ani hojii kiyya xumureera. Ijoolleen na jala jirtu haa murteessitu. Ani hojii koo xumureera. Miutii godhaa. Abaaboo sadi hin qabdanii isaa bakka. Namni dasmanii Taaptaap yoo isin Olo, akkas miti maal akkas jedhan beektaa? Walittaas
ililii sadii warra na biraa Uusha. Ati gorfa bakka Maal bakka jedhan deema. Deebi'een dhufa ishee.